Ubiyyeen faafii ukkaamsisiiste. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Kiddoo Yuutuub marti keessan siniin jechaa. Egaa ubiyyeenii har'a wanta haaraa qabanneetoo dhufne. Wanti haaraa sunis immoo faafii kana dura akkaniisise ni beektu. Isise immoo hin baate. Sababni ishiin baateef immoo waasii yookiin immoo wanta qabatamaa ta'e tokko akkatti hin argine. Maal akka ishiin goote namoonni sun gaafa ilaalaman fayyaa qabu, nagaa qabu, eessisaaniyyuu isaan hin dhukkubu. Isa kanaaf baateetu jirti. Ani immoo baay'ee dhiphadheetu jira. Kiraa qabdeet salamuu qabdeetti jirti. Namoonni argachuudhaaf kan isheen dhama'aatu jirtu. Kan jechaa turan jechuudha. Sagalee jalaan galuudhaaf dhiifama. Siniin jechaa garuu waan murteeffannee qabna. Sababni isaayyuu ishiin yoo qabamte ishii yoo isaan jalaa dhoksine irraatiin kan hafe bilisa isaan baasuu hin dandeenyu. Naahiin ammaa fi gadaamiin deemeetoo jira. Naahuun wajjiniin nam xiqqaa wajjiniin jetteetoo kan ishiin jirtu jechuudha. Isa kanadha. Kanaaf dirqamadha. Kun ta'uu qabu garuu ani dubartii ulfaatti cakkanuu koo miti, amina yaaduu koo miti. Kasitti adda nama kuchisuus egaa kennu. Inni jechuudha anitti amina yaaduu kiyya miti. Ishiin ulfadha. Akkasuma immoo nama dudduuba kee jiru himadhu jennaan diddee. Namni akka sodaachisu immoo yeroo baay'ee ni dubbatti. Isa kanaaf iyyuu immoo nuti mala wallaallee waan goonu dhabne. Ijoollee qabdeetoo jirti. Gadi dhiisuu diddee. Gaafa isaanitti nuti dubbannee ishiin duubarraan dhufti. Gidduudhaan ishii faana deemu. Sammuu isaanii keessa kan jirtu ishiidha. Maal akka isheen itti goote, maal akka isheen itti tuutte wanti beeknu hin jiru. Obboleessi kiyyaa kaleessa anaan na gargaaruudhaaf dhufe. Har'a immoo gara ishiitti goreetoo jira. Gaa'illi koo hanga diigamuutti ga'eetoo jira. Isa kanaafiyyuu falli jiru ishiin qabamuu ishiidha. Ishii dhoksineetu isaaniin ofitti sissinee haasofsiisuu barbaanna. Yeroo biraa innaan ani sossobee ofitti deebisuu barbaade. Ani obboleetti keeti mee yeroo nani jedheen iyyuu ishiin waan dhuftuu fi akkatti haasa'uu dhabe. Humnaa hollatti ta'e. Kanammoo kan nuti isinitti agarsiifnuu fi osoo narra ga'ee hojjettanii akkasii yaaddanii fi barnoota karraa fudhattaniifidha. Akkamitti keessa darbu akka dandeessaniifidha kan gara keessanitti nuti finnu. Kana dura immoo mucaan dhufe tokko jira. Naahomiidhaanii hoteelatti kan reebe jira. Mana kiyyas dhufee jira. Isa hiriyaa isaatidha. Hiriyaa kiraa isa waameetoo jira. Kana dura bilbilee na gaafatee ture. Maalidhaa kan kiraa bilbilli isaa hin hojjetu naan jedhe. Baay'iseetti muun barbaanne. Suutuma suutanitti hime. Amma garuu sirrittiidhaaniin yaada isaa hireefi. Ergan yaadicha hireefi maal rakkoo qabaree naan jedhe. Isa kanaafiyyuu waameetoo jira. Giraa na gabba'e. Inni narra ga'e eenyumarrayyuu akka ga'u hin barbaadudha jechuudha. Gaakanii ubiyyeen jette jechuudha. Salaamis immoo hiriyaa gaarii dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Waan baay'ee ubiyyee faana kan ta'aa jiru ishiidha jechuudha gaa'ii. Argishiis bal'aa akka ta'e eenyu akka ishii faana jiru machame gaa'ii. Namni ishii faana jiraatu malee doorsifamtu malee yookiin immoo kaleessa qarshii wayii nyaatteetti. Har'a immoo akkamitti of duuba deebiteedhanii kanaan sodaachisanii hafuura hamaa kana qoricha kana ishii baachisanii sodaachisanii ishiis gaa'ela ishii diigdee abbaa manaa ishii dhabdee ganaa abbaa manaa namaa faana kan kaattu namaa oolchu intalli namaa jechuudha. Abbaa manummaa ishii beetti. Isa wajjiniin gaala dhaabdee ni beetti. Sareetu abbaan manaa ishii eenyu akka ta'e yookiin immoo abbaa manaan eenyu akka ta'e dhiifama naa godha hin beekne jechuudha.
malee intalli namaa eenyu faana gaa'ela akka dhaabbatte ni beekti. Ishiinis jaalattee miti. Dhugaa dubbachuudhaaf jaalattee miti jechuudha. Kanaaf namoonni baay'een ama komentii dhammaa jedhu har'a ture silaa gadi kan ishii dhiichisanii irra miillaan kan deemuun malu sila ulfataateefidha. Ammayyuu isaanii mee ulfata ushii sodaataniiti suuta jedhan malee jechuudha. Qabanii yookiin immoo kaameeruma fuulduratti yoo son taane kaameeraan duubayyuu jechuudha. Nama tokko jechuudha qabsiisanii afaan shuukkamsanii tumanii jechuudha dirqamadhaan okko himsiisuu hin danda'u lafa lafsiisuu hin danda'u jechuudha. Inni immoo ubiyyeen fe'ee jechuudha wanti isaaniif hin galle tokko jechuudha. Gaazexeessitoota yookiin immoo hordoftoota kaameerotaa isaan faana haasa'uu qabu turan. Eessa akka ishiin ooltuu fi eenyu akka qoricha kana ishiitti kennu otoo isaan hordofsiisanii dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha hin qabamu warri sun jechuudha. Warri qoricha kana godhanii jechuudha. Sinigaleera yeroo baay'ee afaan Amaariffaatiin hin hojjetu. Dubartii dhiirarratti dhiira biraa fidee dhiira dubartii biraarratti dubartii biraa fidee mana keessa kaameeraa dhossanii yeroo isaan jechuudha dhossaadhaan waraabanii wanti baay'een ta'u argamaa jira waan ta'eef ishiin illee jechuudha osoo kana gootee ubiyyeen jechuudha osoo kana raawwattee barameera ta'ee qabaniiru ta'ee gara seeraatti dhiyaachuun hin danda'ama jechuudha. Hin danda'ama beektu isaan garuu maaliif akka ta'e hin beeku kun jalaa dhokate jechuudha. Isa kanadha dhossaadhaan amma fakkeenyaadhaaf nama wayii jechuudha bilbilaniituma akkuma isaan kun bilbilanii waaman kanatti hin waamun. Waamanii gaafa jedhan hin sossobuuniin maalidha innati naahitti goote isa naahitti goote sana akka nuuf gootu barbaannaa eessarraas dhufaa dhaabbannichi yoo eessadha lafti isinitti kana gootan eessadha jedheetu namni suni jaalaladhaan jechuudha odeessisiisa jechuudha. Jaalalaan qabee jechuudha. Baay'ee isaan argineera waan ta'eef gaafa sana dubarraan poolisiin nu qophaa'a. Gaafa dubarraan poolisiin qophaa'ee yeroo ishiin sana odeessitutti jettu naahidhaan waamu jechuudha. Naahin erga waamanii akkas jetteetoo jirti lafa akkasitti akkas gooteetti jedhu yoo oduudhaan odeessite jechuudha. Yoo ishiin immoo oduu odeessuu diddeetti ta'ee gaafuma ishiin gaazexaa sana yookiin immoo intarfii taatee baatu duuba ba'u jechuudha. Eessa akka ishiin galtu lafa kam akka ishiin galtu mana ishii hordofanii ganama lammataas yeroo ishiin baatu in hordofu eessa dhaqxa akka ishiin dhaqxu jechuudha. Lafa kam akka ishiin dhaqxu jechuudha. In qabamte turte dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Faafin osoo kana irratti godhanii jechuudha. Haa ta'uyyuu malee jechuudha egaayee nutti himuu diddeedha kanii ishiin jetteen jechuudha. Boodarra gaa namichi hin dhufe jechuudha. Namichi gaafa dhufu wanta jiru hundumayyuu sitti haasa'eera sitti himeera akkuma sitti himeedha. Ishiin immoo namni na doorsisa jechaadha kan ishiin jirtu. Jireenya koo irratti waan baay'ee hojjatte sababa kootiin immoo namoonni baay'een miidhamaatoo jiru. Kiraan illee kinoo reeyaa keedha miidhamaatoo jira. Isa kanaafiyyuu ishee harkaa baasuu hin dandeenye. Karaa xabala geessinullee dhabne. Xabalallee gaafa baanneedhaan itti racca'uudhaaf jennellee humna keenya ollutti ta'aniitoo jiru. Hangan isaan naasofsiisee hangan isaan faana waan tokko marii hadhee dhutti ishiidhaan akkanaaf dhossituun barbaada. Yoo ishiin qabamteetti ta'ee isaan gara keenya waan dhufuu hin dhufanii jedheeni waan anani yaaduufidha. Kan ishiin jetteen jechuudha egaa sana booda in dhufte jechuudha. Gaafa dhuftu bilbilaniif dura isaa malee bilbilteef salaam gaafa bilbiltuuf Naahomin dhukkubsateetoo jira. Faafii jedha. Baay'ee tokkodhaanii dafiitii koottuuf jettee itti bilbilaanii ishiin didichaadhuma fooqirra ol baatee dhufte jechuudha. Gaafa ishiin dhuftu meerrenni eessa inni jennaanii na caala yaaddaa fiire jetteen jechuudha. Hubiyyeeni yeroo kanatti amma hoduu dhiisiitii meerre hin dhukkuban jenneennan qosiif hin dhufa eeggadhu dhufa namna jetteeni. Sana booda namichi suuta tasgabbaa'ii maa'inni namna jennaanii in sobdu miti isinii yoo soba ta'eera ta'e nan deemaanii jettee achiin suuta jennaan ati immoo eessaa baate jennaanii
eenyutu akkas gochuu danda'e maaliif akkas taasiste namni si duuba jiru eenyu jennaani maal si godha otumayyuu ta'eera ta'e hin dandeessaayii jennaani maal jechuudha hin dandeessaayii eeyyuu yoo himtee in himtaa yoo himuu baatte immoo har'aa mana kana keessaa hin baatu jennaani yoo dandeessetta ta'e yaali kaa'etteen jechuudha namichaan jechuudha. Sanarratti itti himuu didde jechuudha. Wanti ati gochaa jirtu kun jettee nu biyyeedhaan booda tokko tokkodhaan gatii si kaffalchiisa jetteeni arabannaatish minaamna jetteen jechuudha. Gahu biyyeeni yeroo kana keessatti himuu didde jechuudha. Himuu didde gaagettemme jettee jechuudha. Na amma gaafa baazawii immoo umanan godhanii jetti maaliif jennaani garaatti baachuu ishii naman of amansiifti wanta ta'eefi umanan godhanii jettees odeessuu dhiisuu dandeesse jechuudha. Fuula ishee kana keessa kabalaa sarbaa ishee kana qoqonxoxaanii dhugaan siniin jedha akka isheen imma doofne akka waan tokko irratti imma doofne qoqonxoxaan sukkuumaanii gaafa sana ofiinuu gadi lafan lafti. Innaa booda bakka himuu gaafa isheen didduu jechuudha. Gaa biyyeen jalqabayyuu namichadhaanii waan tokko akka miine adagaan tokko akka irra hin geenye mucayyoon seexanadha isa biraan ulfadha. Kanaaf suuta dhiiti waan hundumayyuu waan gootu jetteeni isatti waan marii hattee fi innis rakkoon hin jiraatu minaamna jennaan. Egaa boodarra isheen himuu diddee jechuudha. Achi booda afaan gaafa qabu fooxaan ukkaamsan jechuudha. Akkasitti dhaanii dhaqanii qabanii too baasan.